Commander Hussein Shibu dhiyeenna kana sadarkaa Afrikaatiin Confederationiin Atleetiksii Afrikaa badhaasa yeroo jalqabaatiif kenneen leenjisaa cimaa bara 2019 jedhamuudhaan badhaasamuuf filatamaniitu kan isaan jiran nutis gammachuu isaanii qooddachuudhaaf garana dhufneeti jirra. Hanga dhumaatti nu faana turaan affeerraa keenna kabajaati. Galatooma maqaan koo Commander Hussein Shibuu jedhama. Leenjisaa Federaal Komishinii Amala Sirreessaa Federaalaa, leenjisaa olaanaadha. Akkasumas immoo iyyuu fiigicha dheeraa irratti immoo iyyuu biyya keenyaaf immoo iyyuu leenjisaa olaanaadha jechuudha. Egaa kana dura akkuma beekamu superintendent jennee si waamaa turre, amma immoo commander jedhamtaniitu kan waamamtanii. Jijjiiramni aangoo kun maalirraa kan dhufe dhalaata? Inni kun maqumatu jijjiirame malee aangoon hin jijjiiramne. Sanumaa dhimmoo kana labsiidhaan mootummaan duraan superintendent nu jedhaa turre, amma immoo yoo labsii bara kana dhiyoo kana bara 2012 hin baheen amma gara commanderiitti deebi'ee jira. Aangoo sanuma maqaa sun jijjiirame jechuudha. Imala leenjisummaa keessanii hanga yoo ammoo nuuf hima, atileetota akkamii fa'aa baasaa turtanii? Akkasumallee ammoo imala akkamii keessa dabarsitan? Waggaa meeqaafi kan leenjisummaa kana keessatti dabarsitan? Dura naannootti dhaldhee Oromiyaa godina Arsii aanaa munisaa aanii nu bulinaa kan jedhamu ganda sanitti handala dhiyaachuma akkuma atileetiksii yookiin immoo iyyuu daa'ima kun ijoollee baadiyyaatti atileetiksii calqabachuun annan calqabee achiin booda gara mana amala sirreessaa bara 1978 wataadaraan yookiin immoo loltuudhaan qaxxaame. Achuma keessaa immoo iyyuu waggaa muraasaaf waggaa shaniif fiigaan ture. Achiin booda Oromoo baay'ees ittiin fufin leenjii leenjisummaa yeroo adda addaa waan argadheef waajjirri keenya immoo fuulduraaf leenjisaa cimaa ta'uu danda'a jedhanii akka namoonni tilmaamanii koreedhaan murteessanii Oromoon fiigaa jiru fiigicha gaariirra odoo jiru akka leenjisaa ta'u namuu deemee. Ani garuu muudessa isaanii fudhachuu hin dandeenye. Ji'a dheeraadhaaf ji'a sadii afuriif hojii illee gallakkisee leenjisaa hin ta'u jedhee naannootti galee qotisatti deemuudhaaf kan akkasitti illee murteeffadhee ture. Garuu hiriyoonni koo na kadhatanii wanti kun lafumaa ka'anii jiran kun waan kana murteessine yookiin fuulduraaf hojii kee gaarii ta'uu danda'a jedhanii na gorsanii gara hojiitti deebi'e. Akkuma itti deebi'een immoo iyyuu abbaa carraa ta'e atileetiksii leenjisummaan kun naaf carraadha yookiin kennaa kiyyaalee jechuun hin danda'amaadhaaf erga yeroo san irraa calqabee hamma ammaa darasii akkuma beekamu olompikii shan Afrikaa guutuu ji'aa fi akkasumas immoo waldorgommii adda addaa waldorgommii addunyaa kan mana keessaa ta'uu danda'a, kan immoo iyyuu alaa ta'uu danda'a, kan immoo iyyuu qaxxaamura biyyoolessa kan waldorgommii gara 70 itti aanaaf waannaa leenjisaa ta'ee biyya keenyaaf tajaajilaa ture. Kana keessattuu waggaa dheeraa waggaa 28 leenjisaa ture. Biyyoolessaafis akkuma sanii yooma san akkuma maarramaan immoo namuudeen waggaa illee hin geenne yooma san kan biyyoolessaatis ta'ee leenjisuu calqabe jechuudha. Erga san irraa calqabee hanga ammaa darsi waggaa 28 akka kun federaalaa mana amala sirreessaa akkuma argitu geeba kanneen kan waggaa 28 gara geeba 150 akkuma isin ijaan agartan kan nama galmeesse. Asumaat immoo iyyuu atileetiin nu keessaa burqan kan akka Faaxumaa Roobaa Atilaantaa irratti yaadatuu hin dandeenya. Kan akka immoo Daraartuu Tulluu Baarselonaa fi Atilaantaa irraa yaadachuu hin dandeenya. Kan akka Xurunesh Dibaabaa, kan akka immoo iyyuu Asileshii Seen, Galatee Burqaa, Gitanesh Urgi, Quxuree Dullachaa fi Haftee Jifaa ijoollee baay'ee akka Taaddasee Tolaa, akka Har'aa, akka Har'aatis immoo ijoollee Sambaree fa'aa, Ruutii fa'aa kilabii horataa ture. Ammallee fuulduraafitti jira. Kan beekamu dhiyeenna kana Confederation Atleetiksii Afrikaa badhaasa isiniif kenne qaba. Badhaasa kanallee leenjisaa cimaa fageenya dheeraa jechuudhaan badhaasa yeroo jalqabaatiif qopheesse kana isiniif kennee jira. Badhaasa kana argattaniittu yoo jedhamtan eessaa dhageettanii? Sanaan booda hoo miira akkamiitti isinitti dhagaame laata? Wanti natti dhagaame miirri natti dhagaame hagana jedhee ibsuu hin danda'u. Baay'ee natti dhagaame maalidhaaf naafillee. Waajjira keeyyaafis akka biyyaatittis akka Afrikaatittis carraa kana akka nama tokkootitti akka leenjisaa tokkootitti akka argachuu kootiif baay'ee gammachuu guddatu natti dhagame. Kan dhagaa'es akka carraa ta'e shakaraa deebi'ee asuma biiroo kana keessatti miseensi keessan gaazexeessitoota naa bilbilanii yoo duraa naa bilbilanii Hussein Baga Gammaddee waan akkanaati naa jennaan lakki maa gabboonatti baacamoo kuni wanti akkanaa kanaa odeeffannoo sin qabu
kanaafu dhugaadhaan ti jedhee lakki dhugaadhaan jedhe achumaan bilbila cufeen booda gara federeeshinii biyyoolessaatti bilbilee wanti kun akkami jennaanin sirriidha aanullee informeeshinii kana hin qabna ciitidhaan sitti namne malee waan akkanaa kun akka jiru wanna beennuuf dhugaadha jedhanii acharraan booda inni kun dhugaa ta'uusaa mirkaneeffadhe ammammaatitti akkuma duratti atis kaafte erga guyyaa calqabaa guyyaa sanirraa calqabee aga ammaa dirasii gammachuun kiyya anarra hin qoorre ummannillee baay'ee akka ummata keessatti maal akka hojjedhe maal akka hojjedhaa tures ummanni keenya sirriitti naa beekee galan ummanni sinaa galchaa jiru ummanni limee banaa bilbilaa baga gammaddi baga naas ga'een bilbilli addaan hin cinne aga ammaa dirasii yeroo ammaa kana anis dhugumatti miira gaarii tunatti dhagame baay'ee gammachuu guddaan qaba. Kanaaf ammoo qabxiin bara dorgommii 2019 keessaa galmeessiftan gumaacheera jettu badhaasa isin argattan kana. Bara faranjoota 2019 yookiin biyya keenya 2011 irratti duraan dursee qaxxaamura addunyaa irratti Deenmaark irratti gaggeeffannee turreen akkuma beekamu dargaggootaan dhiiraan 1-2 dubaraanis 3-2 baanee akkasumas immoo yoo duwwaara guguddoo taateen kiiloomeetirii 10 2-3 akkas baanee kan maa ta'u malee akka addunyaatitti 1-2 akka Afrikaattis 1-2 hunda baanee tokko immoo yoo badhaasa kanaaf akka milkii kanaa ta'e jedhee ilaalu keessaa inni isa tokko kalamoota immoo kan biraa guutuu Afrikaa irrattis barana akkuma beekamu qabxee olaanaadha kan biyyi keenya argamte isaanillee leenjisaa olaanaadhaaf leenjisaa ture asii irrattillee 2010 akkasumas immoo kiiloomeetirii 21 qabxiin atileetiin keenya galmeessan qabxii olaanaadha isa kan innis akka qabxii tokkootti ilaalameera. Sadaffaan immoo akkuma beekamu Dohaa irrattis atileetiin keenya baran addunyaa irratti qabxiin nu galmeessin olaanaadha akkuma beekamu Muktaariif Salamoon 1-2 akkasumas 2010 immoo yoomiifif laata sanbate qabxiin isaan galmeessan qabxii olaanaa waan ta'eef kan tilmaama keessa galchanii natti fakkaate akkasuma muuxannoo kiyya kan tanaan duraatittis fudhatanii olompikii irratti akkaan hirmaadhe tanaan dura tajaajillee an qabu muuxannoo an qabu dandeettii an qabu inni kun yaaddoo yaada keessa galeet kana badhaafama kan argadheef kana natti fakkaata. Kana gabaabumatti kan jechuun barbaada. Leenjistoota biyya keenyaatiif injifannoon keessan kun miira akkamii natti horeera jettu isaaniif hoo muuxannoo kana fudhatanii caalaatti akka hojjetaniif maal dhamtuuf. Badhaasni kun qofaa muti kan keessan hundaati isin hojiin hojjenne isinillee atileetota amma ammoo ittiin badhaafame kana waldorgommii kan hundi keessanoo parsentii 1% haa ta'u 10% haa ta'u 20% hunduu gahee qaba. Leenjisaan gahee qaba kilaboonni gahee qaba naannoon gahee qabu maatiin atileetota gahee as keessaa qabani badhaafni kun kan kiyya qofaa miti kan keessan hundaati baga gammaddan baga hojiin gammanne boota'an gahee kan hundi keessanuu boru gawwoon dandeettan kutannoodhaan xiiqidhaan ciminnaadhaan hojjadhaa baga gammanne baga gammaddanii gammachuun koo kan keessan hundaati badhaafni kiyyas keessaniin jechuun barbaada. Yeroo hojiirra turtanittiin dorgommii hanga yoonaatti irratti hirmaattan keessa. Kamtu isin gammachiisa yoomiyyuu irraanfadhu kan isin jettan dorgommiilee kamiidha injifannoo eenyu fa'a laata. Irra caalaa ani kan itti gammade malee kan itti gaddelee baay'een jiru keessumattuu ani Siidinii olompikii irratti baay'ee kana gammachiisu keessaa yoo Haayileen miilli isaa dibamaa ture miila isaa akkasitti hidhatee pooltaa argiitti wajjin akkasitti immoo wal dorgommii akkasii cimaa godhanii yoo Haayileen hooqifatu miliyoon akkasitti immoo yoo Gazzaahan immoo. Maamulli dhaati Abbaa Biqilaan waggaa 23 booda warqin akkasii argamu ani olompiin kan duraan dursee irratti hirmaadhe illee isa kan qabxii gaarii illee irratti hagaadhaa argamu isa kan akka seenaa keessatti gammachuu guddaan hagaadhaa dirasii nafa keessa keessatti yeroo hundaa yaadatu Siidiniin akka olompikiitti achirraan immoo yoo Heelsinkii waldorgommii addunyaa irratti yeroo dubartoonni seenna xurunash 2010 mo'attu san. 1-4 atileetiin 1-4 kan baan seenaan Heelsinkiidha waldorgommii addunyaa irratti yeroo hundaa kan hin irraanfatamneef isaan yeroo hundaa baqaan irraanfatu jechuudha. Dhimma badhaafamuu komaandar Hussein Shibootiin wal qabsiise keessattuu nama seenaa guddaa waliin dabarsan kan isheellee leenjisanii addunyaa irratti mul'isan pirezidaantii yeroo federeeshinii atileetiksii Itoophiyaa Daraartuu Tulluu waliin turtii muraasa taasisuuf filanneetii jira. Egaa daree eeyyamtuu taatee nuuf argamuu keetiif hedduudha si galateeffanna.
lengisa yokis chakalchisa commander Hussein Shibo bada famani Jerusalem Africa ti isakala ho committee ti gamachu ke ibsatalata nu akka akka shasha samsorun ta ini akkum obreti fo bulochasi akariatisi wajin godonne bito ko fo wajin godonne amu shakalchas ke state to mugaham fi ke chabar bedra karamante ga inni bada famusa kuma ta keti bada famita yade bai gari da mu kane bada famu kan masa uto ta ije cha akamittin bektati dulanira kasti walin turte wante wai sani akamin of ipsita wal kusalle wali galle wali yani kasti gafa la bemus gafa asati mushar sanis ga kuma akam dirisi ta wali galle ke wali galte kenya wali yarin kenya wal sanu kenna ne sirita jachun kenya isani simmo yi waaj biyaran sala kamitti no ka qabtu fe finno pasani wan sanu kenna sare no wan ka bari wolf wala tirfe ni facebook da da baye da sala bonus inno ni sa kenya ga kitna chara ya ni kenya yitu nimo nimo di di kitma di patwe chara sare kan ka to ni da abata wala ni di kitma di panna waaj biyaran tef kana fu sen na ma na gari qaf nama gari nama mo kasi tola mayo lola wa akanta ne nama nama bek wal magrati shakalisa bare shakalisa gar itayada bada famun commander Hussein Shibo lengisto ta biroti fo mutanno akamita jetteti yadalata bada famu kenno kasma ni kenno nama filatani fi kasma no tibno barbara filhamu ta kenno kabar ba ci sai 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 ji kana kana han tef am sun to ku kuno su ko ne am sa to ko ma far ka dai arra ka yana ku bada fa bani wan kare sai da tani fi fun da ta simma wan abin da ta kana fi kana han tef in bintu war shakal tani bintu wai war da ka bintu da fi hara ba yacu wara biya yun misal bre ho ta kun aka ba aka buritas aka shakal sai mata if yawun da sai karkarane na humsan yunis karkarane idara kidba idba itijara kala kan kace mu ba ni ga akalati dumarati ba da faman wala tikobati na la fakir mu dira mu yero mun da sit tudo wala hunde majetu tolus ba to mu ka an qadsani warsha ka sofo tibutani je de ka dira dabatani bi yafis ko fifis bu a gudda bu hidda af na gasa gusan mu ka sit mu yu bi kantin mu wara bakka si kana mu qaba si kana si kana mu chala ka rafu mu confederation mu mu afrika wanda kan wi dal qalatif kan musa dal qawsa abba ta yuf mu yu abba sirri sirri ta yuf mu kan musa wa ngudda wan ta yuf kenan kru da musa ta ko yaji chada ta kuma ta bar barbada hoji ke san ke satti mu mu dan no isin kaddan kan yo mi yu hidir ram fatu ir rais para danger al tennis ko ramira rajatano mal fayilata kada bi malarka jaram yo demnu jalmara na transitive ne acci moyu halka saati saddeet ittigan hotel san jaramana ratti hotel san kabanne kan moyu hotel san kee saban gara ubro saati ku lama saati afur fu qofu qonna ka fu to kerra wai chura hotel to ku gudara gamu abba afurta na ol inta ka cara tayo reception yo senno furto si kenna ma senne yo senne yanu bal bal na bana mudide bal bal san wa nak ka do ite si kenna ma micirus bana mudide itikabus bana mudide amma kuma akarat sufi makara kan fadde yo san jolu ma ta usmane yo sufi makara kan fadde shan tar kat ka fadde na borsa kuma carate babul kunna bana mudina kurgiri ana jursa nam to kolle injuro ka cara nam ni sina nagare amma si anta halal mus irata jalisi irata it amma ma halkan dina to jira nafti ba dina jira halkan saati dira yaran dini saati dira ga jermana si acci ko woni transiti ko gotulle saati ba isara furata ba ide da mi rata itumun udumayalu udumayalu amma malattu arki malattu kunari to kudima garcisa to kubura garcisa to kallo garcisa idrakis akasmo duuda ma balbalitun arga dibane erga bane mboda aku amma ta kana tsaye balbalati ta machi kabet milako balbalafu kayet ko be to kufra basi balbara ra kayet kisa sene da ya satin murasa raftisa akanjo
Midhaan akka kun namoota jira. Atileetiksii irratti hoo keessattuu akka naannoo Oromiyaatti Oromiyaan egaa akkuma beeknu burqaa osoo hin taane galaana atileetotaati. Dhiyeenya kana garuu naannolee birootiin kilabootnu naannoo Oromiyaa yeroo caalan argaa jirra. Isa kana ammoo akkamiin hojjetamuu qabaa kan jedhu dhaamtan isin akka ogeessa tokkotti. Gizee pirezidaantii turan Obbo Lulaa Gammadaa atileetiksii biyya keenyaa burqaa osoo hin taane galaana goona kan jedhu kaayyoo isaan qabatanii kilabii 20 hundeessanii turanii galata guddaa qabu. Isaan atileetiksii biyyoolesaatiif naannoo Oromiyaa irratti yeroo isaan kilaboonni hundeeffame yoo isaan atileetota gara nama jaatamaatti oliin kilaboonni 20 ol kan hundaa'e yeroo ammaa kana ammooyyuu lakkoofsi atileetota illee gabbee. Kilabiin gargariin immoo kan jigees jiru ammas kan jigaa jirus jiru. Kanaafuu haala amma yoo san kaayyoo san itti kaayyamee calqabeen deemaa hin jiru. Maalidha inni warri hoogganu akkuma fedhii isaaniiti kan ta'aa jiru. Warri hoogganaa irra jiru yoo immoo iyyuu kan atileetiksii kan jaalatan ta'e atileetiksiin yookiin immoo kilabiin sun hin guddata. Yoo isaan kan hin jibban taate. Kilabii sun injigas qabxiin isaas gabbu'a humna namaatis gabbu'a mindammaan atileetota keenya kafalamaa jiru yeroo ammaa kanarratti yeroo wanti hunduu mi'aa ta'etti kaffalti maal atileetota kafalamu birrii 1,000 birrii 1,500 akkasuma leenjistootaafis haala dadhabbii isaaniitiin miti kan kafalamaa jiru baay'ee gadi bu'aadha. Tanaan durattis akka waldaa keenyaatti fakkeenyaaf waldaa leenjistoota Oromiyaadhaaf pirezidaantiidhaanii gaafii adda addaa yeroo hundaa. Akkuma yoo carraa argan hunda kaasaa turre ammallee gaafataa jirra amma kun atileetotaafis ta'ee leenjistoota kaffaltiin kaffalamaa jiru akka mindaatinis sirriidhaa miti baay'ee gabbu'aadha. Dorgoon isaanis kaffalamus baay'ee gabbu'aadha waan jiruuf yeroo kan eeggatee miti. Kanaaf kunis san ta'ee amma kilaboonni immooyyuu kun amma cimanii taanaan dura amma immooyyuu ogizee obbo Daanyaachoo Faati pirezidaantii ta'anii achi jiraatan sanii kilabootuma dabalataanis kilaboota adda addaa dhaabuudhaafis yaaliin godhamaa ture. Inni kunis hin milkoofne baabura dheengadda akkuma yaadattu bishoof yookiin adaama irratti yaa'in tokko godhamee achirratti illee yaa'inni tokko ka'ee jira. Yaa'inni gaariin obbo Xayibaan gizee itti aantuu taasisan irratti yaa'inni gaariin kaka'ee ture garuu yaada sana itti fufnu hin dandeenye ammallee irraanfatame wanti suni. Kanaafuu kilaboota dabalataan oduu qabame lammata immooyyuu kilaboonnummaan atileetonni amma jiran kana oduu sirriidhaan qabanii atileetota kaayyoo duraan lafa kaa'ame san. Burqaa bira darbee galaana godhuu hin danda'ama. Akkuma beekamu seenaan atileetiksii Oromiyaa irratti qabnu olaanaadha. Akkuma biyyaatittis akkuma addunyaatitti illee nu mallattoo keenya eenyummaa keenya nama ta'eef sirriitti irratti hojjetaa nu barbaachisa irratti hin hojjannee baay'ee nu hafaa akkuma ta'etti caalatamneerra. Amma waldorgome darbe irratti ijoolleen qabxii diimaa warqii fidan eenyuun fa'a. Amma addunyaa irra kan jiranis eenyuun fa'a kan jedhu. Keessarrattuu waldorgommi ol sammuu irratti amma qabxiin amma akka naannootti galmeessaa jiru baay'ee gadi aaraadha. Kanaafuu sirriitti cimnee irratti hojjetuu dandeenya. Nuuf akka duratti jennee eenyummaa keenya mallattoo keenya qabeenya keenya kana isarratti akka ammayyuu dandeettiidhaaf dandeettii qabnuuf akka haalli mijaa'an hunda qilleensi keenyaa nyaanni keenyaa jirutti irratti hojjennee baay'ee mafaa isarratti akka mootummaatittis nuus akka leenjisaatittis cimnee irratti hojjetuu nurra jira. Kun dhaamsa kooti. Egaan fuulduraa keenyatti olompikii Tookiyoo seenaa guddaan kan irratti galmaa'e atileet Abbabaa Biqilaa kan hundumtuu irratti yaadame waggoota dheeraan booda ammas Tookiyoo Jaappaanittiin dorgomuuf jira. Akka Itoophiyaattis qophii irra kan isin jirtanii isa san irratti injifannoo sana irra deebi'uudhaaf haala akkamiitiin hojjechaa ta'ee jirtu gama keenyaanillee nuti qophiidha wanti isin jettan jira laata? Nu gara keenyaa qophii irra jira leenjistootaaf atileetonni. Atileetota akkuma beekamu waggaa lamaan dura aniif komaandara ture lama walitti qabnee hojjechiisaa turre sababa amma badhaasa kanaan ga'eenis atileetota sana jechuun danda'ama. Ammallee nu qophii gaarii jirra akkuma wal dorgommii addunyaa Doharraa deebine ji'a tokko bichaa ijoollee dhakaa boqonnaa kennine achirraa eegallee hamma ammaatiitti yeroo ammaa kanarratti shaakala gaarii jirra. Wal dorgommii mana keessaatti illee yeroo gabaabaa torbaan lamaan booda in eegalama. Isa saniifis haala gaariidhaan qophaa'aa jirra. Qophiin isaaf taasifnu immoo olompikiidhaaf isaafis miniimaadhaafis waan nu qarqaaruuf haala gaariidhaan isa kanallee itti qophoofnee itti hojjetaa jirra. Gara keenyaa qophiidha. Garuu yeroo ammaa qophii nu amma qophaa'aa jirru kan beekumtii federeeshinii biyyoolessaatiif ta'ee olompikiin isaa amma ammaawwanti nuu kennee jiru dhuunfaadhaa keenyaan hojjetaa jirra. Kanaafuu gara keenyaan qophiidha waan hundaafuu
kanafu moyo akka matiyete sena gudda kana olympic da bidenya kanafu sena kana ulara gal mesudaf nugar akalin jistotatit baye itqop ne wujata jira wangari hinargina kanjirna abdi qaba badasichi sinar kangenni tariti siwamani confederation in athletics africa yomisini kenno fisinitina amma fi unti be kamin jiro kan jira ni unti sana ifana gudan me injiro fundra fujuman wan ilalu ta dumaratti dam so kabata damsen qabu undafu isini fille galatoma akka sabatis akka ammatitis saganta kana qopestani wajirki tuftani na gafachu gesani isini galata gudasin galchu barbada akka sumatu wajirkiya kana gudise asin nage wajira federal marabia bayin galati fachu barbada lamatu atul federationin atletos biyolisatis aske sagahe gudagawa isanille olympic gille olympic committee akka sumatu galati fachu barbada lingisu sanojin wajata duran kana ka commander tolera kana ka masfini fi atletologin amaturani hundafu galata gucha qabdu galata gudasini galchu barbada galatoma ufada yechu barbada horabula commander hussein shibo turti ballan wal intasiftani fedduda isingalate fanna ga umri harragessa isinifa kenu jennejira kana bodalle badasa caalu akkar gattanitin milkoftanni abdanna isinifi sawineti kanjiru wajira mana malisresa federalat targamudani turti commander hussein shibo wal intasifne kanmantumura isinis wandawattani fedduda isingalate fanna